Madaala Namummaa. Dhalli namaa kamtuu addunyaa madaalli namummaa keessa hin jirre tan cubbuudhaa fi hammeenyaan ciincoftee unkutofte keessatti waa hedduun wal caala. Inni tokko dheeratee samiin wal qixxaatee hawaa yaabee mul'ata. Inni tokko immoo gabaabbatee jilbiibbiidhaan waan adeemu fakkaata. Tokko immoo qal'atee lafee gogaan maree teessumarraa coraa fixee waan irra taa'us dhaba. Akka maasii mootummaa tokko babal'atee furdatee daangaa taree adeemuu dadhaba. Inni kaan beekumsaan, inni kaan sooromee, tokko immoo hiyyoomee wal caalee ilmi namaa. Garuu ilaalcha ija dalgaatiin saqaaqnee yoo ilaalle madaala namummaatiinis wantoota madaalle. Dhalli namaa adii ta'ee gurraachisi, dheeraas ta'ee gabaabaanis, qal'atee ilmoo ta'ee yookaan furdatusi, sooressi abbaa gamoo laafaan ilmi hiyyeessaas madaala namummaatiin hundumtuu wal qixa. Akkamitti jechuun keessaniin ol. Uumama isaatiin nama ta'ee uumame hundumti dhalli namaa maqaa biraas hin qabu, hundumti isaatu walumaan nama jedhamee waamama. Eenyudha? Ana. Oh, Abba, akkam? Fayyaa gurba. Fayyaa galchisa. Adam.
guddaa erga gurba. Maastii qorru. Aan qorra qilleensa seenuuf ture. Okay. Taa'ee abba. Beera. Nagaa. Okay. Akkam ta'e? Nagaa. Qayyabachaa jirtaa? Tayyeen xiqqoo dubbisaan ture. Amma immoo gitaaraan qo'achaa jira. Okay. Maal irbaatiin dhufne? Seegaa turte mucattee. Buna danfistee irbaata dhiyeessitee. Irbaanni ga'eeraas? Okay. Darbeera. Waan ga'eeyyoon seene baranii gitaaraan qo'achaa ture. Yeroo gubee. Waan galtummas hin seene har'a? Yaa dafin gali. Hojiin qaba. Biiroo keessan turre nuuf ni maleeti. Olmaan kee akkam ture dubbi? Fayyaa. Akkamni. Buukii tokko si fideen ture. Faransaay irraa. Osoo sin galatoonfatiin irraanfadhe kitaaba baay'ee gaarii naaf fidde. Kitaaba baay'ee gaarii naaf fidde. Thank you very much. Welcome. Kan baraya barbaade natti mee? Sifan barreessa kitaaba barbaachisu jira deemna. Yaa. Maaltu jira haraan? Homaayyuu. Nagaa malee. Si biroo. Nagaa. Homaayyuu. Hojiin baay'ee ta'uu gaarii. Yaa. Si qufaasisaa ture amma. Qufaa maali? Kan beekaa biiroo keessa ta'een qufaa weera kennu fe'e. Namicha waardiyyaa keenyaa kanatu beektaa baay'ee dhukkubsachaa ture. Dheena kana baay'ee qufaa mana yaalaas deemuu isa barbaachisaa boqonnaas isa barbaachisa. Baay'ee dhukkubsateera. Waardiyyaadha? Namicha waardiyyaati. Waardiyyaa ta'eesi. Maa dhukkubsachuu waardiyyaa keenyaas hin dhiphisuma abbaa? Waardiyyaan nama guddaadha namtichi. Yoo dhukkubsatee na dhukkubeera jedhee itti murreera yookaanis mana yaala deemurreera. Haa ta'u garuu haala haasaa kee irraa sin dhiphisu na fakkaata. Maalumaaf qofa dhiphattee ilma kan kee waan ta'eefan. Nan beekaa. Dhukkubsattee nan beeka. Dhuftees natti himta. Jechuun abbaa haala kanaan. Isaatis hin qabu. Yoo dhukkubsatee damee haa ilaalamu. Abbaa ilaalcha akkanaa qabda sin seene. Horii koo na jiraachisa isa miti. Horii kootu na jiraachisa waardiyyaa miti. Guddisuu hin fide nama guddaadha. Hojiidhaaf dhufee kanaaf. Mootarii isa galmee maatii keessatti hin galleetisa. Maaliif hin dabale? Kaa hojii isaa. Abbaa ilaalcha dogongoraati dhiifama. Horii kootu na jiraachisa. Ani ilma keetiif yaadda otoo ta'e egeree kan beektu. Cubbuun dalagdu. Cubboota irra hojjetetu naafis dabuu danda'a. Please abbaa ilaalcha kee sirreessi. Isaa harmee kee fiddee. Harmee keetti baate ishee jala guddatte. Yeroo hunda dubbisi mormu gaafa argitu ati harmee kee hin jedhin immoo yeroo hundaa harmee kee naan jetta harmee kee naan hin jedhini. Hasaa kana sirraa bartee ati harmee kee jala achi baalitti teessee hasaas isuma baratteetta jechuudha. Harmee kee naan hin jedhin abbaa kun dubbii dhugaati. Anis ilma namaati ilmoo kan kee waan ta'eef qofa naaf dhiphachuu hin qabdu. Innis ilma namaati. Akkuma ishee haasoftaa. Abbaa kanaan duras horii dubbanneerra dhimma hundaa dhimma si mormu harmee kiyyaa walitti hin qabin. Kanaan duras waa'ee harmee kiyyaa kana naa wajjin jireenya akka barbaaddu ta'e waa'ee harmee kiyyaa kana natti hin kaasiin siin jedhee jira. Yeroo hundaa immoo dubbii hundaa harmee keetii walitti nan qabsiisa. Taayi baba taayi. Wajjin gaafa teessu gaafa haasoftu tokko sagalee kee gadi qabite haasa'e. Lammaffaa hiriyaa kennee abbaa keedha. Ani hojiin qaba. Yaa gurbaa akka keessanii rafaan bulu. Guyyaa biraan haasofna. Ijoollee baranaa nagaan bulu.
jiraatiin horiin har'a qabdu kun hin baraataa ture. Tilmaama keessa galchuu qabda. Namichi kun otoo maal dalagaa jiru dhukkubsatee otoo namichi kun hin jiraatiin anaafati nagaa rafneen bulloo abbaa. Ilma keetiif yaadda otoo ta'e hegaree kan beektu. Cubbuun dalagdu. Cubboota irra hojjetetu naafis dabuu danda'a. Tokkoof jecha akka sooqindaatti arraabamaa akka cabbitti baqeedhuma. Tokko hirriba dhabee inni kaan haarafuuf jijjiiratee dirra. Halkan dhaabbatatti waardiyyaa mana isaatiif kirkiraa bula qorraa. Akka duungottis cobee tokko ofii dhaamee isa kaaniif ifa. Tokko yaada tokko yaadee maddiin cabee fuularraa fixata simboof bifa. Eenyu dharee laata? Kamtu jira immoo kan madaala namummaatiin wantoota madaalu. Kan ilaalcha namummaatiin naannoo isaa naanna'ee namaaf tola oolu. Tarii immoo hin jira. Jiraatu eenyudha? Kan ofii agabee isa beela baase deebisuuf galata. Kan ofii caccabee du'a isaa oolcheef laatuuf gatii goota. Dhuguma hin jiraaree kan madaala namummaatiin wantoota madaalu. Jiraatu immoo eenyudha? Kan ilaalcha namummaatiin naannoo isaa mil'atee namaaf tola oolu. Madaala Namummaa.